Nama galmeen isaa waa hundarraa saafii. Galmee gubbaa tana qofaami, keeysi isalleen isaa fi Rabbii isaa jidduun qulqulliidha. Qalbiin isaa gubbaa isarra keeysi isaa qulqulluu. Maqaasidu shari'aa jedhanii, shari'aan tun wanni isiin xiyyeeyfattu nama akkanaa kana uumuudha dur. Mal isinii galee? Nama akkanaa kana uumuu jechuu. Gaafa namni akkanaa kun nama amaanan irraa dhabamte. Taaleetu dachii tanatti rakkoo uuma. Furmaata arkatuu dadhabde ilaa qiyaamatti wanni tun. Ganalleen argattuu beeku. Furmaanni tokkichi yoo namni sunnaa Nabi Muhammad qabate qofa sallallahu alaihi wasallam. Jaalattus jibbitus duniyaan rakkoo tana keessaa bahuu hin dandeessu yoo sunnaa isaaniitti deebite malee. Ilmaan guddifna yoggaa jennu rakkoo bu'urarraa wal'aanuu jechuudha. Nama tokko ka irratti arrii baase, ka nama arrabsu irratti arrii baase, nama miidhu irratti arrii baase, oduma shira xaxuu dulloome, nama san guyyaa keessaa nin sirreessa jechuun ulfaataa beeku. Ulfaata. Jirtii beeku. Karaatti wallaalte malee. Waa garii ufiif balleessite. Waan ufiif balleessite deebisuun si dhiba. Hawaasni hayaa, kabajaa, Seera namni itti jiraatuu qabu duniyaan ni diiyde. Qofa godhan. Qaanuuna ittiin fedhu namni kun waraabessa haa ta'u, fedhu leenca haa ta'u, fedhu jeedalloo haa ta'u, fedhu bofa haa ta'u, fedhe guutii haa ta'u, seeraaf ajajamuu qofa wanni isin irraa barbaadu. Amma sii galaa? Seera isaan itti tolchaniif ajajamuu qofa. Gaafatamni jaarsaa, itti gaafatamni jaartii, itti gaafatamni ilmaanii zeeroo ta'e. Oollummaa wanni jedhan, hawaasummaa wanni jedhan, haadha abbummaa wanni jedhan zeeroo taate. Maatii hawaasummaa wanni jedhan. Maal uume? Masruufaa jedhanii kadhatu deebi'an. Katabinaa siima kadhachuu deebi'an. Didan horuu. Ilaa aduu irratti illee furmaatan arganne. Ma ufiif balleessine. Waan ufiif balleessite wal'aanuun si dhiban. Haalamni dulloomaa ta'e. Guutuu qabattee beeku. Falli Ingiliz qabdu jedhe. Falli biyyi Ingiliz qabdu. Sagalee ijoollee iyyitu daa'ima ijoo fidee dhalanii ilmoo akkana boochisuu. Yoo kanan tahin hojii. Fuutee barjaa boru eenyutu dhaqee waan dalagu mala itti gandaa baqachiisan itti uumatu. Mala itti biyyarraa baqatu itti uumanii. Ni'maa tola sirratti oole galata sirraa qaba. Galanni duraa ka isaati. Anishkurlii waliwaalidaykaa beeku. Galanni lamaanii haadha abbaa kee ka sababaa isaanii dachii tanarratti argamte. Ulfina haadha fi abbaan ulfina. Ulfina kana nabiin nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Abi Hureyraa laa tamshayanna amaama abiik. Shuf adabni abbaa kee dura hin deemin. Dura hin nyaatin, dura hin dhiqatin, dura hin fudhatin geebas, bunas. Masi galee dursi abbaa keetii ta'uu qaba. Kabajaa beeku. Dursi abbaaf ta'uu qaba, haadhaaf ta'uu qaba. Walaa tajlis qablahu, abbaa kee dura illee hin taa'in. Isaan teessisi dura. Teessisii qubsan booda bakka laalladhu. Walaa tada'uhu, abbaa kee hin yaamin, bi'ismihi, maqaa isaatiin hin yaamin. Abbaa maqaan waan yaamanii kabajalleeni abbaa maqaan hin yaamin. Ammallee abbaa kan kee akka si arrabsu hin taasisin, yooauu akka inni arrabsamu hin taasisin, abbaa kee akka arrabsamu hin taasisin. Abbaa namaa arrabsitee, haadha namaa arrabsitee, akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam, minal kabaa'iri sabbu rajuli ummahu wa abaa. Dilii gurguddoo irraa lakkaawama, yakka ulfaataa amantii keessatti namni abbaa ofii arrabsuun, haadha arrabsuun jedhan hogga barsiisan. Sahaabaan ajaa'iba godhan. Kayfa yasubbu rajulu abaahu jedhan, yaa ergamaa Rabbii namni kami abbaa ofii arrabsa jedhan. Leanna waan qaanyiidha kun. Waan beekamaatii mii beeki hawaasa san keessatti akkamiin namni haadha arrabsa, akkamii abbaa arrabsaa jedhanii hogga isaan barsiisan. Akka itti abbaa arrabsu, yasubbu aba rajuli wa yasubbu abaa. Abbaa namaa arrabsee namninis abbaa isaa arrabsa. Haadha namaa arrabsee namninis haadha isaa arrabsa. Gaafa san haati isaa akka arrabsamtuuf ka sababaa ta'e isa, abbaan isalleen akka arrabsamuuf ka sababaa tahe isa jedhaniin. Yoo hujii fokkattuu dalaydee akka abbaan kee si arrabsullee hin godhin jechuudha. Akka hujii waan hin bareenne hojjettee isa mufachiiftee akka inni si arrabsullee hin taasisin jechuu ta'e. Izan hanga as ga'utti abbaa kee duran deemin, isa duran taa'in, maqaan hin yaamin, sababaa inni ittiin arrabsamu hin tahin. Ilma abbaa faarsisu ta'e malee ilma abbaa arrabsu hin tahin. Masii galee abbaa kee yoo maqaatti gootee faarsisuu dadhabde hin arrabsiisiin. Silaa maqaa godhulleen gaarii ture beeku. Ja'anii barnoota kana kennan. Rabbiin aayaata hedduu keessatti, Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa adda addaa keessatti ulfina haadha fi abbaa nu barsiisa. Isaaniin mataa jabaatuun ganda lachuuttuu hoongoo akka taate. Haadha abbatti laa yadkhulu jannata caaqun jedhanii, namni haadha abbaan mataa jabaate jannata seenu jedhan. Namni haadha abbaaf hin gadi hin ji'in, haadha abbaaf hin ajajamin, jannata Rabbi argatu. Jannanni mana shiftaatii mi? Mana nama jallataatii mi? Mana bozoneetii mi? Jannanni daarul muttaqii jedhanii. Mana nama Rabbii bulee. Mana warra faraduu, ka shawwaduu, ka hatuu sanii mi? Mana nama Rabbi sodaatee. U'iddat lil muttaqiinii beek. Bakka namni haadha abbaa cinqee, fira cinqee, oollaa cinqee itti galuumi. Bakka namni haadhaa tole, abbaa tole, oollaa tole, firaa tole, laa yadkhulul jannata qaati'u. Namni rahima muru jannata kiyyan seenu jaa Rabbi. Amma sii galee, namni haadha abbatti mataa jabaate jannata kiyyan seenuu jaa. Amma sii galee, namni nama walitti, laa yadkhulul jannata nammaam, namni nama walitti diru jannata kiyyan seenuu jaa. Faradaan nama faradaan nama jidduu deemu jannata kiyyan seenuu jaa, abbaa jannata qabuu jee beek. Waan sheeyni masgida imaamni ju'uumi, waan amiin ibroo ju'uumi. Miskiina, namni garii qalbii qabu beek, qalbiin qabu, qalbiin qabu. Kana kabiiraami kajuu sheekaami waan Rabbiin samii buuse. Abbaa jannata qabuu jee hin seenu, namni kun jannata kiyyaa jee. Namni gocha akkanaa hojjetu jannata kiyyan seenu jedha. Aljannatu tahta aqdaamil ummahaat jedhan nabiin jala muranii sallallahu alaihi wasallam. Jannanni miila haadhaa jalaani. Yoo haadhatee miilarra kufte, haadhateetiif gad jette qofa mana kiyya dhuftaa jedhe. Yoo hin dhuftuu jedhe. Masii galee. Namtichi tokko Narwee Oslo laaqana na yaamee gaaf tokko je, ijoolleen tiyya ta dubraa xixiqqoon faana jala na ta'anii faana akkana na goggodhanii je. Ijoollee maal barbaadan abbaa jennaan, jannata barbaannaa jaan jedhe. Hadiisa dhagayanii bara akkaataa wallaalti ijoollee xixiqqoo dubraatii bara. Dubri asuma nu wajji taphan bira tattapha tokko laaqana nyaata. Miila akkana na godhanii jee faana. Maal maal abbaa jennaan, jannata barbaannaa, jannanni miila haadha fi abbaa jala jedhanii jannata barbaannaa jette ijoollee. Amasii galee ijoollee sun laaftuu mi beeku. Xiqqeenya isaaniitti malee dubbii laafaa mi. Faana jala jannanni jira jechuun faana ol qabdee barbaaduudhaami. Yoo faana isaanirra kufu isaaniif gad jette jannata kana dhufta jechuudha. Nasii galee yogga san jannata kana dhufta jechuudha. Idan manni abbaan mana kana qabu ajajni inni nu kenne haadha abbaa toluudha. Yoo nagayaan mana kiyya kana dhufuu feetan, karaan hulaan haadha fi abbaan awsatu abwaabil jannaa jedhan nabi ogga barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Lallaaftuu nuti laallullee miti. Jaartii inni ni jaalata. Jaartii sana Umar hin fedhu. Nama hedduu akka mokkoramee beeku. Nama hedduu mokkoramee bifa kana hadiisa kana waan amma anjoo kana. Nama meeqa jaartiin kotorbaandii harka taatee firri didee haadha abbaan hadaammiitti dhaabanii jaartiin kotorbaandii harka taatee beeku. Kotorbaandiin nama deemu. Isaa miskiina, qalbiin isaa miciyyoo san bira jira. Haadha abbaan ammoo ijji isaanii ija jabduudha. Haadha fi abbaan garii gariitu nama cinga, haadha abbaan gariinis fitinaa qaban. Haadha abbaan waan argan argan hin taaneef miciyyoon tun. Akka isiin mana kanatti hortuun fedhan. Edaa fayyaan qabdu. Yaa Rabbi gadaameessa isin ittiin jiisin jaan jarri yoo fedhatan. Hata binaas diimaa kana. Akkana malli maal je'anii gaafatan. Dhagayi jeen, haadhaa abbaan hulaa jannataati, yoo feete hulaa san argadhu, yoo feetes dhabi jeen. Biraa deemee intala san firraa hiike. Bultiin wanni dheeraa deemaa beeku. Dheeraa deemaa beeku. Dheeraa deema. Dulloota bultii namaa jibbuuf ammoo hadiisni kun karaa banuu hin qabu. Mikinaata irratti, sababa irratti waan dhaabbate. Yaa sababaa qabatama irratti waan dhaabbate. Yoo ta'e malee hunoo hadiisa sanittuu ni jira, namtichi sahabaa sunuu ni hiike jaartii, hiike atis jedhanii akkasitti fudhatullee bareedaame. Dhugaan jirtu immoo ulfina haadha fi abbaan qaban. Kana qofaa uumii beeku. Inna minal birri ba'dal mirri. Toltuun toltuu hundarra jabduudha. Namni saahiba abbaa ofii jabeessuudha jedha. Ahla widdi abiihi jedha. Abdallaa ibn Umar namtichi jaarsa miskiina tokko horra gammoojjiitii walitti dhufe. Gaangee isarraa bu'ee gaangee yaabbachiise. Imaamaaf irraa fuudhee irra kaa'e. Gaangee irraa bu'ee lafa deeme. Yaa Amiira, yaa Abdallaa jedhaniin, wanni warri warra gammoojjiiti. Waanuma xiqqollee yoo itti kennite xiqqollee numa galatoonfatan isaanii. Gaange irraa buutanii imaamas fuutanii waa hunda kanan feesisu, imaamuma kanaa yoo itti kennitan numa gaya akka jedhan. Maal je'eeni? Dhaga'i je'eeni. Nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam yaquulu inna min albirri ba'da albirri silatu rajuli ahli widdi abii. Nabii irraan dhagaye sallallahu alaihi wasallam toltuun toltuu hundarra guddoodha, namni jaala abbaa ufii maxxanfatuu qaba jedhani. Wa anna abaa haaza, abbaan namticha kana jaala Umarii abbaa kiyyaatii jedhe. Abbaa kanaatii beek, isa kanaa uume, abbaan namticha kanaa jaala Umarii jedhe. Inna min albirri ba'da albirrii beek, toltuu toltuu hundarra ibaadan guddoon takka ta Rabbi irraa ittiin milkaawan haadha abbaadha. Ibaadan cimtuun namni Rabbi biratti qooda guddaa itti argatu haadha fi abbaadha. Ibaadan baanaa bara, ibaadan baanaa bara, sawaaba zimbiloo sawaabaa mi beeku. Ibaadaa cimtuun ittiin milkaawan tana. Fashalli cimaan hamma feetellee yoo abbadde, ni sujuuddaami, yoo jilba re'ee si fakkaate additi, milkaa'uu hin dandeessu yoo haadha abbaa kee biraa hin milkaa'in. Bilaashitti illee of hin quncaasin. Masii galee of hin quncaasin baabaa kee. Dura uf sirreessi, dura uf sirreessee namni Rabbi gabbara. Haadha abbaan Ulfinni isaanii kana daanguma itti mazzanamu hin qabu. Akka Islaamati barnoota Islaamaati. Aadatti illee ulfina haadhaa fi abbaan. Akka aadaa hawaasa keenyatti illee haadhi abbaan ulfina, jari lamaan kun jara kabajamaadha. Jara namni isaanii ajajamuu qabu. Jara yoo ilmoon mataa jabaatte, haadha abbaa mataa jabaatte, gosti hiitee si garaftu, sii jaartii qabuu ka biroo dhiisiu si adabachiisan haadha abbaan yoo si himatan jechuudha. Kana eega isaan du'anii ati awwaallattee homaatii miti jee yaa atillee wayya qabda awwaallattee jirtaa jee bar awwaaluu fedhaa beek. Hayni haadha abbaa isaan du'anillee sirra jira jedhe. Addu'aa'u lahumaa, yeroo ofii Rabbi kadhattu haadha abbaa keetii kadhatuu. Wasiyyaa, yoo waan haadha abbaan kee dhaammatanii biraa du'an dhaamsa isaanii hujitti hiikuu, bakka isaanii buute wasiyyaa isaanii. Rahima haadha fi abbaa ka dur karaa haadha fi abbaatiin maxxanfatan guyyaa abbaan kee jiru dhufu. Ar'a abbaan kee du'uudhan murame. Rahima gaafa haadha teeti jiru ar'a haati tee du'uudhan ati yoo feete wallaalte rahima san maxxanfatuu. Haqa haadha abbaan qaburraa beeku. Namni magaalaa dhufee asitti magaalaa tanatti hafe, gariin asitti dhalate ka fira abbaatu hin beeyne jira beeki. Gariin biyya abbaa kiyyaa asuma ol jedhanii waan beeku kajuullee numa jira beeku. As keessa illee jiraachuun shakka. Odoo deddeemuu buusee bira dabre akka kurupheetti abbaan tokko. Abbaan gariinis bar itti gaafataman qabu beek. Kana kan si himaa ture beek, nama horuu hin qabnee hore. Nama ilmoo dhaluu hin qabnee dhale irra hedduun namaa. Dhaluu hin qabu ture sila. Lakkoofsa ummataan nutti baay'isee biyya nu rakkise. Namni gariin akkas godhee beek, ufillee rakkoo biyya irratti, wanni inni horellee rakkoo taate katabinaa si hima. Lakkoofsuma ummataa dabalte malee wanni takka tanuu idaate ijoolleen inni hore sun firiin takka hin jiru. Lakkaayuun ijoollee gariin na kijibsiisa. Namninuu isaan hin beeku. Qabalee guyyaa mattaawaqaa fudhatan taakka. Guyyaa afooshaa namni du'e 2. Guyyaa hizbi qoxoraa 3. Guyyaa kana qalamni isa qabaa'u. Guyyumti inni katabamuu guyyaa kana. Ee ni beekama amma namni kun. Eenyu isa beeka? Maal godhaa dhalateewu? Maa dhalanii waan akkanaa? Waan guyyaa taaziyaa qofa qorii fide moo hin finne jechuu si galmeeysan. Nima sii galee? Guyyaa ummata lakkaawan si galmeeysan. Dirqama hogga mattawaqaa fudhattu qabaleetti maqaan si galmaawe guyyuma sadeen kana hayaata irraa qabda. Kanaa ala as jirta hin jirtu yoo fedhe duniyaan nama akkanaatu duniyarra jiraawuus hin beeytu. Oollanuus hin beeku. Maal hiikkaa qaba kun? Namni ijoollee akkana bubuusee bira dabre ka warra hin barsiisin, ka haadha fira hin barsiisin, ka fira haadhaa hin barsiisin, biyya isaa hin barsiisin illeen tuulaa beeku. Qilleensuma rakkaata. Rahimummaa itti fuftuu taate haadha abbaa keetirraa bakka buutee Rahimummaa maxxanfatuu itti fufiinsaan adda citiinsa hin qabne ka sirraa ilmotti dabru hojjatuun haqa haadhaa abbaan namarraa qaban jedhaniin. Dubbiin isaanii dubbii dheera. Abdallah ibnu Abbaas akkana jedhe. Idaa nadara alwaalidu ilaa waladihi fasarrahu abbaan hogga ilmoo laalee irraa gammade haala bareeda irratti arge guddina irratti arge kabaja irratti arge gammade duuba abbaan. Duniyarra beeki maatii tolterra wanni nama gammachiisu hin jiru. Duniyarra maatii baddeerra wanni qalbii mataa nama cabsu hin jiru. Maatii fashalteerra wanni mataa si cabsu hin jiru. Abbaan ilmoo waan bareeddu irratti argee irraa gammade mucaa isaati. Kaana lilwaladi cidqu nasama mucaan sababuma abbaan isaa gammade saniin sawaaba nama gabra bilisoomsee argata jedhe. Abbeetumti gammachuu sirraa gammaduun sun. Haadha abbaa jaalachisuun ridallaahi fi ridal waalideyn. Jaalalti Rabbii jaalala haadha abbaa keessa jirti. Yoo haadha abbaan sirraa jaalate Rabbi si jaalata. Jibbansi Rabbilleen jibbansa haadha abbaa keeti. Isaan si jibbinaan Rabbiin si jibbee uf hin sobin duuba. Amma sii galee warri olii xiqqumaaf sin haqini galmumarraa uu. Akkasi beekta. Izan falli dhaamsa kana fuutanii daqiiquma amma jirru galgala gogartan namni as faffaca'ee baddaa tanaa gabbuu yaasa taa'u kunis haaloo ummaa Baga Rabbi Ramadaanaan isin gahe. Silaa si bira jiraadhee mataa kee dhungadhee na gammachiisa. Guyyaa tokko immoo Rabbi akka waliin nu fidu nin kajeela. Waanin si balleesse illee yoo jiraate yaa ummaa dhiifama naa godhi. Yaa abba, yaa baabaa. Jechuu qaba. Amma galgaluu gagalta. Ka qabrii jiru itti lallabuun hin taatu wan ati gootu hin jiru. Tanagaa dubbii hamaadha kun galmee cufamte. Galmee cufamtee beeka. Galmee tana abbaan fedhe banuu hin danda'u. Rabbiin hin banu tan galmee tana. Guyyuma fuula Rabbii dhufan banamti malee galmee haadha abban yakkite teesse as. Harka of hin dhukkubsin. Anaa si hima. Bilaachitti qubni sin madaawe. Haqa namaati nama keessallee nama jaba haqa isaa balleessite guyyuma fuula Rabbii dhuftan hisaabni hisaabama. Hisaabama warra Rabbi. Masii galee galmeen takka ta Rabbiin maqaa galmee haqa namaa jaa. Addawaawiinu salaasaa jedhanii beeku. Galmee sadii jiraa beeku. Takka galmee Rabbiin namaan araarama. Shirkiidha. Shirkii irratti fuula Rabbii deemte galmeen tee nillee laalamtu. Kutuu malee falli hin jiru. Takka immoo galmee haqa qabatu. Galmee haqa namaa wajjin wal qabattu yoo abbaan siin dhiisin Rabbi siin dhiisu. Akkasi beeki hogga jiraattu. Duniyaarra hogga jiraattu akkasi beeki. Nama keessaa namni irra cimaan ati itti yakkitu dhiifama hin qabne takka haadha abbaan jiru. Namni duruu jarri awwaalamte tilifoonni jara hin dhaqqabu beeki. Jarri awwaalamnaan tilifoonni warra awwaalame hin dhaqqabu. Warra immoo amma lubbuun duniyaa gubbaa jiru ni dhaqqaba. Iida tana ammumarraa makiina boru namni na bira qara'ullee hin dhabamu ka fedhe dafii makiinaa yaabbadhu iida tana haadhaa fi abbaa kee bira godhi. Yoo dubbii barbaada deemte wanni ati miskiina gariin namaa harka qullaan galu xiqqoo je'eetiin gala odoo jiru eessa abbaa keetiitii fidda. Eessa abbaa keetii fidda duniyaa. Eessaa fidda? Gaafa horte galtaati. Eessaa horta? Ni hortaa hoo silaa bifa kanaan. Bifa kanaan ni horaa namni amma akkan allaalu kanatti. Maal hortu? Hormaanni kan kee manarraa kaa haadha abbaa biraa. Miskiina wallaahi. Harka qullaatti hin galu mee xiqqoo waa jejjee oduu tunis jalaa buuti kiishaa. Guyyuu amanni zeeroodha babaa kiyya. Haadha abbaan ilmoorraa wanni barbaadan isuma arguu barbaadan. Waa kennuufii waa fiduufii. Ammarraa bilbiltan hoggaa isin na biraa qabaatan. Kammoo miilli isa dhaqqabu iida haadha bira godha. Haadha bira godha. Haa gammadanii guyyaa. Gammachuun tee haati tee gammaduu sani. Kasaaraan tee rifaatuu haadha teeti. Amma walii gallee? Maa ustaz? Walii galulleen barbaachisaa mi wani nan jee isinii galee? Hanganuma barbaada. Walii galummaa maaltu na cinqee? Waan an je'e kun isinii galuudha wanni barbaadu. Akkana hokkanaa irra walii galuun san booda. Gallus galuu baannus sunumaa rakkoo hin qabu. Bakki rakkoon jirtu yoo isinii galuu baate wanni nan haasa'u kun hogga sanii anilleen ifaajee way lifaatii ilkee tiyyaa jee akaawwii nyaatee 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 akaawwii qooqqifate namtichi. Hogga akaawwii xab godhe ni haqqise. Ah way lifaatii ilkee tiyyaa jee. Hanga akkasii ala daakee san woofcoo san way lifaatii ilkee tiyyaa jee. Ani way lifaatii tiyya qofa akka hin taaneedha. Amma sii galaa maanaan ergaan si bira ga'uu qofa. Dubbii siitu laallata gabbayee. Amma sii galee haadha abbaan akkana qaba. Gammachuma abbeesirraa gammaduuni akka nama gabra bilisoomsee argatta. Haadha abbaa keeti irra guddaan nama duniyaa kanarra ati gammachiiftu irra oowliyaan ati du'aayii irraa fuutu. Nama haadha abbaanuu gandaa abaarantu ziyaaraa deema du'aayiin barbaada jee Sheekh Ibraahim bira masgiida dhufa. Yaa sheekha mee du'aayii naa godhaa rakkoo takka na jira sii balaadha wa takka wanni Sheekh Ibraahim sii godhu hin jirtu. Kanaas sii himata. Ati oowliyaan kee haadhuma tee. Oowliyaan kee abbaa kee. Hin ziyaarin nama biroo. Dirqamallee hin qabdu nillee hin ziyaarin. Miskiina wallahi. Hin ziyaarin. Tuulaa beeki kakkanaa ka sheekota kaaddamuudha umrii nazzaree odoo kaaddamu miilli wayyaaleen miila fixxe. Katabinaa ziiba. Haati immoo manaa waan biroo keessa jira. Sheeyni kee ooliyaan kee haadha fi abbaa kee. Ooliyaa biroo hin qabdu. Aalimni keetis haadha abbaa kee. Taati manaa qabdu. Milkooytus isaani fashaltus isaani. Wayubayyinu nabi sallallahu alaihi wasallam Hogguma nama barsiisu horiin keeti fi atilleen ka abbeetiti jedhaniin. Dura ati mataan kee ka abbaa keetiiti. Wanni ati horattes ka abbaa fi haadha keetiiti jedhaniin. Akkana barsiisan dura bu'anii ijoollummumarraa. An Amr ibn Shu'ayb an abii an jaddihi anna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam namtichi tokko nabi dhufeeti yaa ergamaa Rabbii jeen. Inna lii maalan horiin qaba, qabeenyan qaba, ilmaanin qaba. Wa inna waalidii, abbaan kiyya immoo, yahtaaju ow yajtaahu, abbaan kiyya horii kiyya duguugee fixuu fedha. Duguugee ufiin dalagu anaa kaaddama. Akkasuma wajji horii kiyya duguugee fixuu deema. Malumti kiyya maali? Akkan hin dhoorkine abbaa. Nan mufatus ni sodaadha. Maal jedhaniin? Anta wa maaluka li abiika jedhaniin. Atii fi wanni ati horatteehu ka abbaa keetiti jedhaniin. Maal qabdaa abbeetitti moromta jedhanii atii fi wanni ati horteehu ka abbaa keetiti jedhaniin. Barnoota jala bu'anii nama muranii nama barsiisanii beeku. Anni achi qaqqaban hin jiru. Kaan abbaan laallata. Wa inna owlaadakum ilmaan keeysan ja'an ummatuma bal'aanuu barsiisa godhan ilaa qiyaamatti ilmaan keeysan min axyabi kasbikum irra halaal waan isin duniyaa gubba carraayxaniiti ilmoon teeysan fakuluu min kasbi owlaadikum nyaadhaa waan isaan dalagan irraa jee muluu fiqaada miskiina wallahi masii galee fiqaada dhibbaa dhibba fuudhe jirra kun. Rahmata qabanii isaanuu horii waa si miidhuun fedhan du. Lakkii isuma haa jiraatu ani ofiifuu waan kuteen kutee uma jedhan isaan si uun tuqanii beek duguugaa jeeni ubee duguugaa jeen eetu aarta yoo aartetiin lola jette ta biroo seenti bar dubbii jabaa beek ta biroo si eeggata tarraa hamtuudha. Anta wa maaluka li abiika jedhaniin ilmaan keessan min kasbikum jedhan kuluu Nyaadhaa jedhan, waan ufii dalaydan irraa nyaadhaa jedhan, eenyutu horii ati hojjatte si dhoorka jedhan. Anta wa maaluka li abiika jedhaniin. Akkana barsiisan. Barnoota Islaamaati. Nama meeqaatu abbaa agabsee beeka? Nama meeqaatu abbaa qabeenya isarraa abbaan agabe? Namni biroo irraa nyaataa beeka immoo waan si ajaa'ibsiisu irraa ture. Horii isaa namni biroo haajaa itti ni ba'a. Firri isaa immoo irraa agabaa. Tuulaa beeki na kijibsiisi magaalaa. Abbaan irraa agabe, haati ni agabde, firri irraa agabaadha. Namni biroo immoo ni nyaata. Arja nama birootti. Haadha abbarratti bakiila. Firarratti bakiila. Heddu dubartiin jaarsa fi fira isaa adda murte. Himiif qondo barbaree na siimaa dhaggeeffadhu qajeellotti. Ablee guyyuma heerumtee ablee uka kaayattee dhufte, ablee firaan ciran. Ablee birootii mi, ablee shunkurtiitii mi, firaa shunkurtii ta'e wayyaa beek. Ablee firaan ciran kiishaa qabdi gaafuma dhuftee wisi. Inni zaahiruma kana laale jaalalti gowwa jedhanii, gowwallee miti islaamatii beek. Jaalalti gowwaan ta warra gowwaati. Warruma gowwaadha, jaalalti isaa gowwaadha. Jaalalti nama Rabbitti amanee gowwaa miti. Gowwaa miti. Aqlii qabdi jaalalti. Eenyuun jaaladhaa laaluu qabdi. Jaalalti gowwaan ta warra gowwaati. Ablee firaan ciran keesha kaayattee ta dhufte tuulaadha. Irra guddaa waan irra dalaganii jaarsa fi fira isaa adda fageessuu jechuudha. Jaarsa horii isaa fira isaa irratti agabsuu jechuudha. Akkasii beek, nama kanaa jiraa beek. Innilleen firra ati gara Rabbi si baase bee jee fira qabachuu isii tana darbuu hin danda'u. Lakkuma guyyaan buluun xiqqoo malee haadha fi abbaan odoo dhufnee guyyuma tokko ijoollee isaa ijaan garree jechuu hanga yaadan gubbaa gayan. Katabii manuma waa cufame kanaatu, manuma hulaa gad cufame kanaatu wahiin cufa. Bareedaa miti. Jaartiin tee tun haadha abbatti caaqqoytee fira murtee akka jannata dhabdu ta'uun gaarii miti. Fira walii kabajuun bu'ura jiruuti. Bu'ura jaarsaa jaartummarraa cimaan fira walii jabeessu. Fira gama tokkootiif fira lachuu jechuudha. Masii galee abbaan waan ilmoo isaatii kenne irra deebi'uu danda'a jedha. Li'annahu wahuma keeti duraanis wahuma isaatu waan isa kenne deebisullee danda'a. Yoo maslaha walii arge irraa deebi'uu danda'a. Namni kennaa takka kenne kennaa sanitti deebi'uu hin danda'uu jedhan, abbaan ammoo waan ilmoo kennetti deebi'uu danda'a jedhan. Waa sii kennee sirra deebi'e. Shari'aa Islaamatti kennaa kennanitti hin deebi'an. Saree haqqiftee waan haqqifte san nyaattu jedhan. Namni waan kennetti deebi'e saree qooqqifattee waan san deebitee nyaattu jedhan. Shari'aan ni dhoorkite, haraam goote, waan kennitetti deebi'uu hin dandeessu. Yoo waan ilmoo kennite ta'e immoo deebi'uu dandeessaa jedhaniin. Madii galee Nabi alayhi salaatu wassalaam akkanatti barnoota nuu kennan waa'ee haadha abbaa laalchise. Dheeraadha wanni kun. Nam meeqaatu sababuma haadha abbaatiin milkaawe? Nam meeqaatu sababaa kanaan kasaare? Kuni seenaa fi manni haa lakkaa'u. Isa hammanuma jennee bira dabarra. Kanaa ol hedduu dheeressullee hiikaa hin qabu waa'ee haadha abbaa kana. Dubbiin isaanii dubbii jabaadha. Akkana godhan turan. Namni Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nama isaa biraan isaan biraa imalellee, joollotaas dargaggeessaas, nama isaan biraa imalellee imala geggeessanii du'aayii godhanii fi geggeessan. Namni itti dhufee itti dhaammata. Nagayaan si haa galchu jedhanii. Mee waa nuu dhaamaa jedhanii. Zawwadaka Allahu taqwaa jedhaniin. Imalan deemu deemaa, mee waa naa dhaamaa yaa ergamaa Rabbi. Zawwadaka Allahu taqwaa jedhaniin. Rabbi sodaa isaa sinqii sii haa godhu jedhaniin. Rabbi sodaadhu, sodaan Rabbi sinqii tee galaa kee haa taatu jedhaniin. Mee naa dabalaa yaa ergamaa Rabbi. Naa dabalaa jedhe. Wa ghafara laka dhanbaka jedhaniin. Dilii tee Rabbi si araaramu jedhaniin. Mee ammallee naa dabalaa yaa ergamaa Rabbi jedhe. Wa yassara laka alkhayra haythumaa kunta. Bakkuma deemte hundatti khayrii Rabbi si haa laaffisu jedhaniin. Shuf, dubbii sadeen kana laali. Namni Rabbi dilii isaa araaramee fi galmeen isaa qulqullii ta'a. Namni Rabbii isaa sodaatee isaa fi Rabbii isaa jidduun nagaya ta'e. Namni Rabbii ijaan irraa laaffisee sharrii irraa cufu. Kanaa ol maaltu jira duniyaa tanarra? Maal barbaadda wal? Wanumaan barbaadanuu maaltu hafee asii ol? Hanqinni guddaan nu miidhe Rabbi sodaatuu dhabuudha. Hanqinni guddaan nu miidhe dilirraa eeggachuu dadhabnee qeensarraa ilaa rifeensaa ta'e. Silaa dilii shurufkaa qabaatte namni na wajjin deemuu je tokko. Odoo foolee qabaattee badiin tun, namni silaa na wajji deemuu danda'uu jee innaa hammeenyaa dilii tiyyaa jedhe. Nasii galee? Dilii wizzifii kana guyyaa tokko jalaan tawbatiin walumarratti guuru. Walumarratti guuru. Odoo tawbaadhaan galmee takka hin dhiqin duunee itti dhayne galmee wizzifii sana. Kana nama eebbisan. Akka Rabbi namaa araaramu dilii tee zawwadaka Allaahu taqwaa janiin wa yassara laka al-khayra haythumaa kunta janiin. Amma gartee ijoollee xixiqqoo haadha fi abbaan fuudhanii hajjiin deeman irratti jaynoomsanii irraa gammadanii gammachiisan haadha fi abballee. Gaaf tokko bakka rooxaa jedhan takka Madiina dhihoodha. Nabiin odoo hajjiif deeman namaa walitti dhufan hujjaaja. Waliin beekarree hujjaanyi namni islaama biyya hundarraa waa hajjii deema. Aboo warra eessaati jedhan ogoo walitti dhufan. Eenyu boo isin? Qaaluu nahnu muslimuun jedhan. Nuti muslimtoota jedhan jarri hogga himatan. Jarri ajaa'ibaatu kun islaam nuti muslimtoota jedhan. Isin yoo maali ati eenyu jedhaniin isaa nabumaa hin beekan ammoo itti amananii beeku. Ani rasuulullaahi jedheen ani ergamaa rabbiiti jedhaniin. Masii galee hogga kana namittiin takka mucaa xiqqaa tokko waan ukaan kaayatan. Uka sirraa mucaa baaftee ali haadaa hajjuun jetteen jedhan. Eega rasuula rabbii taatan waa isin gaafanna. Mucaan kun hajjiin isaaf ni taatii jetteen. Masii galee ee ni taatii fi ati immoo sawaaba qabda jedhaniin. Siitu baatee fide. Kanarra jaynoomsan akka ijoolleen irra guddattu ayyumaa sabiyyin hajja bihi abuu daa'imni tokko haadha fi abbaan ittiin fuudhanii hajjan yoo guddatee rabbi waa isaa kenne hajjii islaamaa itti deebi'u. Li'annahu surree haadha abbaa goosise. Yoo immoo guddatuu baate yoo qabeenya argatuu baate hajjiin sun isaaf hajjuma ture. Nama si galee hajjiin sun isaaf hajjuma. Haadha abbaatu geesse. Kanarrallee jaynoom. Amantii, hariiroo, diinitti ijoolleen waan amantu, tawhiida kanarratti eegan. Abdulwaahid bin Suleym qadimtu Makka falaqiitu Axaa bin Abi Rabaah aalima guddaa biyya Makka Axaa bin Abi Rabaahi walitti dhufne yaa Abaa Muhammad jeen warri Basraa biyya Basraa tana Basruma Iraaq tana warri kun waa'ee qadaraa Waa'ee qadara irratti haasawa waan haasawan qabani. Murtii Rabbii keenyaa keessa sesseenani. Maali malli keenya jennaan Qur'aana ni qara'ataa jee. Ee nin qara'a. Mee suratu Zukhruf qara'i. Faqara'atu Haamiim wal kitaabil mubiin. Innaa ja'alnaahu Qur'aanan Arabiyyan la'allakum ta'qiluun. Wa innahu fi ummil kitaabi ladeynaa. Hoggaan an bakka kana gaye Atadrii maa ummul kitaab? Ummul kitaab jechuun ni beektaa naan jedhan. Ataa. Qultu Allahu wa rasuuluhu a'lam. Waan nama tafsiira illee beekuu beekni Rabbuma rasuula beeku. Innahu kitaabun kitaaba tokko ka Rabbiin keenya katabe. Odoo dachii fi samiin uumin dura katabe. Kullii shee'ii waan duniyaa kanarratti ta'u kitaaba sanii jee. Wanni Rabbiin hin beeyne ta guyyaa keessaa taatu, ta guyyaa keessaa uumamtu, argamtu, ta Rabbiin quba hin qabne hin jirtu asirraa beekii jeen. Masii galee qadara warra qadariyyaa jedhanii warra qadara sudfaa jedhan oduma deemanuu irra babayan malee wanni san duratti beekamee galmaayu hin jiru jettee tuuti takka moromte. Tuutti tun odoo zahaba kennite irraan qeebalamu hattaa tu'mina bil qadar jedhan Abdullahi ibn Umar fa'aa. Tuuta beekamtuudha qadariyyaa jedhaniin. Qadara moromte. Nuti immoo akka ummata Islaamatti an tu'mina bil qadari khayrihi wa sharri. Murtii Rabbiin murteesse ta nama gammachiiftu taatus ta nama hin gammachiifne taatus itti amanuu ajajamne. Aqiidaa tanarratti eegan. Ilmaan ufii. Innaka lan tajida xa'ama al-iimaani hattaa ta'lama anna maa asaabaka lam yakun liyukhxi'ak. Mi'aa iimaanaa arguu hin dandeessu wanni jee nan tuyxu jettee hanga amantutti wanni Rabbi naa qoode na biran dabartu jettee hamma amantutti yaqiina kana mi'aa iimaanaa arguu hin dandeessu jedhan. Qadara jechuun kanumaa beeku. Wanni Rabbiin sin tuysiisin wanni si tuqu hin jiru. Katabamee jira Rabbii keenya biratti. Wanni immoo inni si tuqa je'e maal barsiisaa jira? Laa ofirraa eeguu qabda. Nama aqiidaa isaa saafii, nama Qur'aana Rabbitti amanu, hadiisatti amanu, aqiidaa salafa haadihil ummaa, tawhiidatti amanu, masii galee shirkiirraa ijoollee balaal baasu. Namni ijoollee barsiisu san ta'uu qaba. Namni ijoollee Rabbi wallaalchisu ta'uu hin qabu. Rabbiin bakka jiru hin qabu. Allahu fi kulli makaan. Hajuu ganda kana keessa jiraa beeke xarafa gandaa hunda eeginaa siima. Cufa nama ganda keessa fiiguu wayin qaraa isa jiru eeguu qaba. Allahu mawjuudun bilaa makaan jee Rabbi numa jira bakka hin qabu jee. Maali qaraatiin akkana maali wanni bakka hin qabne. Atuu bakka qabda. Ar-Rahmaanu ala arshi istawaa ufiin jee akkami bakka dhabe. Ka abbarra beeku budaadha jedhanii beeka afaan Oromootti. Budaa dachii guute amma budaa beeloyte. Budaa beeloytee lafa guute Lubnaanii ta dhufte katabinaa siimaa. Budaa beeloyteetu Rabbi bakka dhoorga. Ee miskiina wallaahi. Rabbi bakka dhoorkite budaan beeloyte. Budaa beeku. Budaan ijoollee qaraayisuu hin qabdu beeku. Allahu mawjuudun bilaa makaan ka jedhu. Budaadha. Budaan tun akka ijoollee teessan bira hin baane. Budaa beeloyte budallee walii nama budaa beeloyte irra baddu beeku. Ijoolleen maal qaraatii eeguu barbaachisa? Maaltu barsiifamaa? Maal barsiisanii? Bilaashii isinii haffaziifna faa jedhanii xarafa kanatti waa dhagaya. Balaa haffaziisanii amma sii galee amma balaa haffaziisaa beeku. Jaarsi tokko Baaburrahmaa ture. Mucaa isaa tokko asitti na dubbise kalee asitti Sheekh Salmaan tokko warra Jimmaa dhufe. Rabbi rahmata isaa godhu jaarsa ajaa'iba jaarsa Qur'aana qaru. Ijoollee Qur'aana kana lafa keeysi ijoolleen tun masgiida keessa waan kanaa itti ulfaata. Isa qofaa mi nutti illee ulfaataa beeku. Baddaa tana keessa deemetiin Qur'aana lafuma tanarra tattaa'u argina. Lafuma firaashaa tanarra. Waan tokkoo laman taanee bar silaa kanin duratti dhifadhee rifadhee itti dhufe nin fuudhe. Edaa tokkoo mi namuu bakkumatti kaayee biraa deema lafuma rabbii tanarra. Qaraatii ajaa'ibaati beeku. Qaraatii ajaa'ibaati. Anuu rifadhe wallah. Lafuma tana lafa firaashni sun illeen way firaasha akkanaa seete firaasha baadiyyaa kaa qalamni inni ittiin tolfamu akkana ijoollee fakkeessu tana lafaa fuudha lafaa fuudha lafaa fuudha jaarsi maal naan jee rabbi rahmata isaa godhu sheekha dhagahi naan jee hifzii ijoollee tanaa tana ni gartaa naan jee qul huwallaa kiyyaan hin jirjiiruu jedhu. Ani immoo nahwiin irra qare afaan arabaa aqiidaa afaan arabaa guyyaa tokko jee dubri kiyya oriyaa dhufee dubri tun hoggaa nuti qaraanu achuma tatta'anu bira tarra xiqqoo tun dhuftee baaba rabbiin eessa jira naan jette jee tarra xiqqoo dubra keessa rakkadheetiin taa'ee jee rabbiin bakka hunda jira yoon jee rabbiin hedduudhaa jetti miyyoon booda dubbii birooti kunis amma si galee sayidaa inni kun hedduu jetti bakka hunda jira yoo jettee kaa hedduudhaa inni jechuun dhufa duba gaafiin tunis rakkoo deebisaa arshirra jira jechuuf inni akkasitti namanu jaarsi sheetichi akkasitti namanu rabbiin ala arshi istawaa jechuutti amanu bakka hunda jira jechuutti amana waan ji'uu wallaaletiin Akkana taa'e jedhe. Kanuma tarra guddoodha. Dhiisi baabaan cinqini rabbiin sami jira jetteen. Miyyootii tanaan na fure jee bar. Anaa waan jiru wallaalee miyyootii tun na furte jee. Namni ilmoo xiqqoo ufii dhaleef waan deebisu dhabe. Guyyaa fuula rabbii dhaqe maal deebisu deema. Ilmoo daa'ima tanaaf waan deebisu dhabe. Ijoolleen ufiifuu dhalootanuu. Mee rabbi jii gaafadhu. Akkanuma jetti malee akkana jetti. Gaafadhu mee ijoollee takkaa humaan dhagayin. Abbaa rabbiin eessa jira jiin mee. Mee akkana akkana mee haasiin jettu mee. Hin jettu. Fixrat Allaahi allatii faxarannaa rabbii qalbii keessa uume akkanuma ol yaaddi malee. Nama hedduun rakkatee beeku. Miskiina wallaahi. Hedduun rakkate. Ijoollee aqiidaa eeyneet diin qulqullii irratti guddifne. Amma si galee akkana godhan isaan. Ilmaan Nabi sallallahu alaihi wasallam hogga isaan guddatanii ciman itti gaafatama itti kennan. Hujii itti kennan. Ni ajajan, ni hojjechiisan. Zamana tokko ni leenjita, zamana tokko immoo ni hojjetta. Jiruun ilma namaa tokkas. Zaman tokko ni baratta, zaman tokko ni hojjetta. Zamanni dheeraan kun amma ijoollee dhaloota irraa kaafnee barsiisaa dhufne. Amata shanirraa. 5 durarraa kaafnee barsiisaa guddisaa dhufne. Hoggaa inni bakka ciminaa gahee, bakka guddinaa gahe, isumaa xiqqaa kana hujii mas'uuliyyaa, itti gaafatama itti kennuu qabda. Li'anna wanni uumameef mucaan kun hojjetee jiruu jiraachisee, dachii tan hanga tokko bareechee, san booda guyyaa ajalli isaa gahee fuula Rabbi deemu. Dachii tanarra wanni dhufe ni kaa'e. Dachii jiraachisuu qaba. Namni dachirra dhufe kun hojjetuu qaba, dalaguu qaba. Nama sii galee akkana godhan. Namoonni gariin joollumumatti aqlii fi waan namni guddaa yaadu ka yaadutu jira. Warra kana barsan. Ali ibn Abi Xaalib isaa joollee ama 18 gaafa nabiin hijiraa bayan sallallahu alaihi wasallam. Qureeshiin nabi azaa goote. Hijiraa ba'uuf deeman, mana isaanii marsanii beeku Qureeshiin. Nam tokko tokkoon namni osoo nabiin hijiraan bahin sallallahu alaihi wasallam sahaaban tokko tokkoon gama Madiinaa dhufaa turan. Qureeshiin guyyaa tokko Muhammad kunis ba'uun oolu jedhanii, Qureeshiin guyyaa tokko teessee Beeyta Nadwaa jedhanii mana marii Qureeshiidha. Korri taa'ee Nabi Muhammaditti du'a barsiisan, du'a murteessan. Akkasii beek, bilaashitti gandarraan baanee bar. وإذ يمكر بك الذين كفروا ni beeytaamii aayata kana ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله. Marii mariyatan, mariin ajandaa namticha kan akkam irraa taana, akkuma irraa taanaadha. Cinqii garre akka irraa taan namuu harka baasanii yaada kenna. Kun yoo ajjeefte, gosti guyyaa dhiinii dhufu gosumti amma faallaa isaa fakkaattu tun guyyaa dhiinii dhufe nutti as baati, akkam taanaa jedha. Ni hiinaa jedha. Hiinee mana hidha darbinee umriin si haa baaftu jennaanii jee. Kun murtii akkana. Aboo, namni isatti amanu duruu godaanee biyya adda addaa dhaqe, ummanni sun humna godhatee dhufee isin harkaa fuudhaa jedha. Firraa numa ariinu yoo jedha kun, yoo ariite humna horee si deebi'ee aana oona si qaraa isaa jedha. Duuba haa jeefnuu tanarratti walitti dhiyaatan. Xiqqoo haa jeefnuu tanarra wayi falatti ajjeefnu, akka gosti dhiigaa nuun barbaanne falatti ajjeefnu keenya gosa hundarraa wanni dardara tokko tokko fuudhu je'anii nama 12 fuudhan. Ibidda 12rraa goraadee itti kennan, bakka takkaa dhawaa jedhanii. Eenyu gaafata warri booda? Gumaan nama gosa takkatti hin galle, gosa 12tu ajjeese. Gumaan bittinnaawe, akkana haa goonu jedhan. Kanarra muratanii beeku. Rabbiin aayata kanarra buuse. Edanumaa'u bakka keetis hin bulin, firaasha keetirras hin bulin, qophaa'u yoo hajuu itti fide Rabbi jalaa himeetu. Maaltu argame amma? Mana nabii marsan sallallahu alaihi wasallam. Nabiin dura bu'anii, Ali ibn Abi Xaalib, ati firaasha kiyyarra rafii jedhanii, huccuman duraan uffadhu uffadhu jedhanii, wanni takka sin tuytu, abshir jedhanii. Aliyyi isaa umrii ama 18 dargaggeessi kun lubbuu isaa wareegama kafale. Hay, akkamittiin bakka teessan ciisa? Ani hay, ani yoon du'e yoo jechuu jara tokko kasalaatu maraatan dhufee, mee isin namaa lafaa ol ja'a jeen jee, nama sujuude namaa mataa kanaan ol ja'a jee maraa. Amma sujuudni dheerate, maraatan hangasuma jee kutee hubar wayi maraataa achi dhaabbata wayi fayya yoom yeroo qabaa, isintu namaa lafaa ol ja'a jee. Yoggaa wanni kun dheerate, imaamtichi abbaa baluu jeen jee, mee ol ja'a laalaa, namtichi maraata inni jira bokka ol ja'a laalaa jennaan, wallaahi an ol hin jiru jaan. Maal wayin imaamaa jee kun, imaama dura ol ja'a moo maamuuma? Wallaahi an ol hin jiru jee, maal ani wayin imaamaa jee, yoo jettan isinumtu ol ja'a malee, amma sii galee ani rafuu jechuu danda'amti kun ishee lubbuudha. Ay, argamaa Rabbi, lubbuun takkuma tiyyaa biteessanis ani sin rafu numan jedhani ni malaa beek. Diinirra mucaan guddate kun wareegama kafalee irra jajjabaa dhiira Qureeshii san afaan dhaabbatee firaasha nabii sanirra bule. Gaafa san umriin isaa dargaggeessa amata 18 jedhanii. Nabiin akkana jedhanii sallallahu alaihi wasallam: Ali, ati firaasha kiyyarra rafu, huccuun an dur uffadhu san mammaradhu rafi jedhaniin. فإنه لن يخلص إليك شيء تكرهه, wanni takka sin tuytu sodaatin jedhaniin. Aliyyi. Ni rafe. Jarri mana marse. Marsanii taa'u jira. Aliyyi as keessa jiraachuun beekan. Mana marsanii alaa taa'anii beekan Qureeshiin hin hafne. Warri murtii itti kenname sun mana marsee bar hin hafne bar warri ajjeechan ajajni itti dabre sun warri sun mana marsee jira bar. Qureeshii Abu Jahal fa'allee dabalatee warra khuxxaan sun opereeshinni sun akka milkaa'u hordofurraa Abu Jahal fa'an hordoffii taasisaa jira. Ijoollee manni marsaa beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal dalagee warra mana marsee taa'u kana hirriiba ashaabul kahf. Hirriiba yoo jedhan yoo ashaabul kahf malee takka hirriiba akkasii hin argin irra darbe. Rafe namni bakkuma jiru. Hirriiba jennaan bargaa namni illee si kaasuu hin dandeenye. Biyyee mataa isaanirra naqe jedhan tokko tokkoon biyyee matarra saffaree biraa deeme. Rafa asaabul kaaf jee. Eega zaman halkan baaragan eega xiqqoo halkan achi deeme. Qaawa hulaatiin yogga laalan nama ciisu jira ni jiran baane jedhaniituma ta'an. Ganamni yoggaa bari Aliyyi hulaa banee itti gabbaye. Abba kabaluu fi abba asbutu mee Muhammad hin beeku naa isin eegaa jee. Laakiin isa kanallee tuquu hin danda'an beeku. Ganda qaba gosa qaba waan balleessan qabu akkanumatti tuquu hin danda'an waan biroo godhuu hin danda'an. Akkas Aliin kun maal dalage waan kana dalage. Firaasha irra rafanii akkana bulanii wareegama kana diiniif kafaluun isaa maalirraa dhufe yoo jedhan waan akkanuma bilaashumatti namni lafaa ka'ee godhuu danda'u miti. Leenjii bara dheeraa diin ufiitiif namni jiraata, diiniin jiraata jechuu baratee irra guddate santu itti gaafatamaa irraa kana akka dirqama kana raawwatu taasise jechuudha. Ijoolleen hoggaa guddiftee bakka takka geesse amaanaa itti kennuu qabda. Abboonni gariin umrii ijoolleen amanan. Abbootaa jira ka absoluma ijoolleen amanan. Jirutti aansuun fedhu nilleen amanu. Oduma ilmaan dilli kun jiran oduu ofii ka'ee xaaru odoo tiratu ijoollee amala balleessa. Ijoollee baddaa dhufte irra amana ijoollee sarra. Miskiina. Warra baddaa bu'e qulfii dukkaanaa faatti kennee san irra amana ta ofii hore. Jeeshii takka biyya Shaamitti ta duultu Usaamaadhaaf godhanii jeeshii Abii Bakrii fi Umar keessa jiru isa itti gaafatama abbaa waraanaa taasisan mucaa umrii nama 18 Usaamaa bin Zaydi isaantu guddise isaantu leenjise. Duulli immoo biyyi itti duulan biyya laaftuu hin sehin. Ummata ciccimaa hadaaraa silixxaanee muuxannoo bara dheeraa qabu. Lolatti illee wama hundattuu biyya sanitti duulan waraana hooggana mucaan kun amma 18 takkaa muuxannoo hin qabu. Amma si galee nama meeqaa as keessa jira sahabaa kana keessa kaa muuxannoo silaa waan kanaa qabu kana godhan. Odoo inni hin deemin odoo akkuma isaan ramadanii odoo jeeshiin sun hin duulaaf hin bahin nabiin aakhiraman sallallahu alaihi wasallam. Ajalli ree oduma hojjetuu du'a namni beeka. Dubbiin Usaamaa sun odoo hujitti ni hamin du'an. Abbaan Bakrii eega nabiin awwaalamanii sallallahu alaihi wasallam durri waan in dalagee naffaza jeesha Usaamaa. Jeeshii Usaamaa sana geggeesse. Hujii isaanii bakka itti dhaabanii kaase. Hujiin akkasii beek. Hujiin bakka irraa kaasan hin qabne. Ka dhufu hundi jalumaa kaasu hin guddattuu beek. Hin guddattu. Hujiin guddachuuf wanni takka guddatuuf bakka tokko itti dhaabe irraa tokko kaasu qaba. Guyyuu zeeruma irraa oofee tokko xiqqoo ol oofee achi dhaabee biraa kaasa ka dhufu jalumaa kaasa. Rakkisaa beek. Waan itti ijoolleen aliifa baruu dadhabdisanii nan dhiyoo sana siin juusan. Darasichi tokko baatii 2 taa'ee deema. Ganda tokko. Baatii takka odoo darasicha biroo bakka hin buufne baatiin 2 dabarti takka baatiin takka kutti. Fiiganii amma darasicha fidan. Aliifuma irraa eegala. Aliifuma jedhamu tokko dhufa. Ka dabres aliifuma jedhee beeku. Kunillee guyyaa muraasa bulee bada. Ka sadaffaa fidan. Ijoolleen jidduu sanatti qaata aliif wallaalte. Aliif numa jedhan ammas. Ijoolleen odoo aliif hin barre areeda baate afkarroo. Miskiina. Rakkisaa beeki kun. Ijoollee nama akkas hin godhinaa. Yoo waan hin qaraasisinaa'u dhiisaa qaraatii teessan. Badala ijoollee sana fashalsiisa. Yookaan ammoo dhuguma sanii. Barsiisa. Hujii bakka irraa kaasan hin qabne namni juuzuma ammaan fixuu beeka. Silaa nam tokko harfii hogga si barsiise, tokko immoo Qur'aana si barsiisa, tokko tafsiira si barsiisa, tokko si haffaziisa. Akkana silaa namni wal harkaa fuudhaa deemuu qabaami. Hujiin guyyuu dheedhi, guyyuu dheedhi. Hujii wal harkaa fuudhan hin jiru. Usaamaa bin Zayd dargaggeessa xiqqaa kana Nabiin amiira godhe. Jeeyshii sahaaban gurguddaan Umar bin Khaxxaab faan keessa jiran. Hattaa anna Umar hoggaa Usaamaan walitti dhufe gizee hundaa'u Assalaamu alayka ayyuhal amiir ja'an. Eegasillee beek. Assalaamu alaykum amiira ja'an. Nama Nabiin sallallahu alayhi wa sallam amiira narratti godhee du'ee barate jedhan. Mati galee waan guyyaa tokkichaa sanii mitii beek. Wa anta alayya amiir, sii amiira kiyyaat nabiin duniyaa tanarraa deeme. Assalaamu alaykum ayyuhal amiir jedhan hogga walitti dhufanu. Usaamaan ji'uun amiira kiyya jedhan. Nama xiqqaa ture. Wa hal yaquulu ahadun anna nabiyya sallallahu nabiin hoggaa Usaamaa taasisan kana maal laalaniiti mee? Akkanumatti waan akka firummaa yoo waan akka itti gaafatama guddaa bakka kana ijoollee harka kaayanii akka ummanni fashalu laalanii akkas fedhaniiti. Laa namanni wal duraa duuba wal dhaalaa deema namni. Oduma jiruu nama tokko qopheessita malee gurgudduma qofa taa'ee eega yoo jette gurguddaan kun guyyaa kute dachiin qullaa ta'a. Namni leenjifamaa deemuu qaba. Oduma guddaan kun jiruu xiqqaan jala leenjifamuu qaba. Kanuma kanaa miti. Akkasi namni amaanaa wal gargaaruu danda'a. Kana dalagan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waan kararraa maqe osoo hin ta'in dubbii sirrii taatee nu barsiisan. Guyyaa dubbiin kararraa mayxe Usaama'uu ni sirreessanii beeku. Intala takkaa waa hatee jedhan intaltiin warra guddaa. Warra sharafa ganda keessa gosa jabduuti. Namittiin waa hatte gandi rakkatee bara. Namni waa hate adabbiin shari'aa Islaamaa harka muruu. Masii galee harka adaba hin qabne haa waan namni itti huurke hiixatee fuudhe harki sun as deebi'uu hin qabu. Humna tortorte numa muranii kaansar hin jenneere namittiin har'a namittii ulfaattuutu waa hate. Maali hannitii kolkoloo mee maal gooti mee subhaanallah masii galee. Malli dhibee sahaabaa wal keessa oofanii aboo malli maal akkamuma nabi dhayna jaan. Miyyoo tana harka isii kana oolchuudhaaf hoo maqaa hamaadha. Namni hanga jiru harka rarraasaa deema. Wani kun maqaa hamaa malli maal jaanii rakkata. Eenyu namni har'a nabi dura nuu dhaabbatu. Yoo Usaamaa taate malee namni an anaatu dhiira jee bakka tana dhaabbachuu danda'u hin jiru yoo Usaamaa taate malee jedhe. Li'annahu nabiin Usaamaa jaalata, abbaa isaas ni jaalata. Hibbu Rasuulillah wabnu hibbi Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Ulfinni kanaa ol hin hafne mee Usaaman haa dhaqu jedhan. Usaaman dhaqee bakka hogga gandi jinga. Namni bakka malee si dhaabaa beeka. Magantaan gowwittiidha jedhanii beeka. Magantaan gowwittii takka dhageessee? Magantaan gowwittii. Namni namaa jecha waan hin tahuu beeytu gootaa beeka. Namtichi kun hin taatuu tana haa argeetuma narraa dhaabbatu jettee goota. Dhufe Usaamaan. Maal jedhaniin atashfa'u fi haddin min huduudillah. Yaa Usaamaa bakka Rabbi si hin gahe. Haddii Rabbii seera Rabbiin magantaa dhuftaa jedhaniiti. Kuni seera Rabbiin murtii laate. Seera Rabbii san akka oolu murtii dhuftaahii je'aniin ni komatanii beeku. Maal taate Usaamaa je'an. Je'aniit achumarra dhaabbatanii khuxbaa godhan. Dubbiin tun dubbii Usaamaa qofaa miti. Dhiibbaa wahii jiraan galeefii jira isaan. Usaamaa qofa ariinee dhiisuun akka furmaata hin ta'in beekan. Rakkoon tun bu'uura irraa wal'aanamuu akka qabu. Ganallee akka namni karaa kana hin deebine khuxbaa godhan. Ayyuhannaas jedhaniin. Innamaa dalla man qablakum, namni isa amma duraa wanni itti halaakame, warri Israa'ilii fi kun kun warri nu dura dabre wanni itti halaakame, hogga namni miskiinni isaan keessaa waa hate harka muran, yoggaa namni aangoo qabu, namni hawaasa keessatti dhagayamiinsa qabu hate immoo ni dhiisanii jeen. Sababaa sanii Rabbii isaan halaakee jeen. Amma gartee haddii irra dhaaban harka muruu tana qofaami, hadduma birootu, haddii zinaatu jira. Haddiilee biroo ta adda addaa, ta hannaa, ta qazfii nama nama zinaan nama arrabsee, haddiilee hedduu jira. Haddii tana miskiina irratti malee nama waa qabuu fi nama sharafa irratti seera hin dhaabanii je. Miskiinuma irratti oola. Kanaaf Rabbi isaan halaakee jeen. Dhagayi jeen. Dhagayaa jee ummata gorsanii bar waymullaah Rabbittin isinii kakadhaa Faaximaan tiyya yoo hatte harka mura jedhan. Namni Faaximarra kabajaa qabu hin jiru isaan biratti. Faaximaa binti Muhammad yoo hatte ni mura jedhan harka. Achitti namni sabbareet irraa qurxii beeku. Amma sii galee gaafa kanaawuu wogga Usaaman bakka malee dhaabbate dhaaphoo Usaamaa jedhaniin. Wanni arra isaan Usaamaa kana taasisaniif miila xiqqaa lafaa ol deemu kun ufiif guddisaa turan waan inni ta'e beekan. Ufiif guddisaa turan ilaa umrii 18 kana gahutti isaantu guddise. Manguddoo garirra isaatu amaanaa tanaan dhaabbata jechuu beekan. Amaanaa nama isa fakkaatu kennan. Yoo fagaatte ijoollummaa qaba. Ni gargaarani. Waan kana isaan milkeeysa jedhanii akkas godhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmaan lafaa ol deemu sobanii gama ibaadaa fidan. Hikmaa jedhanii hikmaa waan jedhan. Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana beeku. Hikmaan jiraatu qaba. Ogummaa da'awaa keessatti ogummaa jedhanii. Ogummaa akkatti nama horatan beekutii beeke waan birootiimi. Kitaaba Rabbiin jalliftuu bar kitaaba akkamii jallisuu dandeenya? Akkamittiin nama geeysaan akkamittiin yoon kara kam deeme qalbii nama kanaa argatuu dandaya? Yoon akkam je'en milkaawa? Tanu bar hikmaan da'waa tanumaa beek. Ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmaa jechuun kana. Beekomsaan, ogummaan, muuxannoon masii galee yaami jaan. Kana nu barsiisan al-hiwaarul haadii jedhaniin. Jalo dhageeffadhu. Waliin hiwaara jechuun maal waliin haasawuu tana. Haasawa ta'anii walii dhaggeeffatanii wajji haasawuun hiwaara olaantummaan keessa hin jirre ka tokko tokkoon hin lolle. Haasawni gariin beeki yeroo garii nama irra xiqqaatu nama isarra guddatti haasawa. Nama humna qabuutu humna hin qabneetu nama humna qabutti haasawa. Haasawni hogga san garam deema miizaanni haasawa gara namticha humna qabuutti deema. Masii galee hogga haasawus lolaa haasawa yoo didde sumaa itti gaafatama jechaa hogga si haasawe maal goota ree ati akkanaami hiwaar haadi jedhaniin haasawa qabbanaawa namni walii dhaggeeffatu ka tokko tokkorra guddaa hin ta'in kammoo wal kabajuun keessa jiru qalbii namaa booharsee akka namni dhaggeeffatu nama taasisaa jedhan. Haqallee si qeebalchiisa ammas. Dubbiin taani nama fudhachiisaa beeku. Jaarsi dubbiin taani si fudhachiisa. Dubbii ulfaattuutti ati yaaddu si fudhachiisa. Hikmaa ofii qabu. Kanaaf isaanilleen akkana dalagan. Guyyaa tokko Haasawa akkanaa nama wajji haasawanii turan. Abii Umaamaa hadiisa kana qajeeloo dhageeffadhu. Si fayyada homaa itti hin kafaltu. Qalbuma tee jala itti qabdee dhaggeeffatu qofa. Guyyaa tokko si fayyada. Namticha Qureeshii tokkootu nabi itti dhufe jedha. Dargaggeessa wahiiti. Dargaggeessi kun nabi dhufe. Dargaggeessi kun dargaggeessa sarara gad lakkise. Sarararraa bahe. Baabura hadiidarraa bahe ni beeytaa mee? Sarara silaa ilmi namaa irra jiraachuu qabu irraa bahee tuqamee jira. Wanni inni ittiin tuqame immoo badiidhaan tuqame, dogoggoraan malee wanni himi. Nama sarara gadhiise, nama duruu bosonoome, masii galee akka jedhanitti iyyaala suuq wayiiti ta'e namtichi kun. Isaanit dhufee beeku. Hoggaa dhufe maal jee yaa ergamaa Rabbii zinaa godhuu barbaadaa naa hayyamaa jee bani. Zinaa fi qadatti baasanii. Masii galee dubbiin dubbii ulfaataa bee. Balaan si buute silaa har'a Sheekh Ibraahimiin bakka namni si dhaga'utti akkana jette odoo miilli kun lafa sin tuqne namni bara isfaaltii sanirra si geessa namni odoo miila lafa hin tuqne. Qilleensa irratti ayyar ba ayyar. Edaa fayyaan qabdu maali boo baalageen akkanaa eessaa dhufe jedhanii. Akkasii beeka dubbii dubbii ulfaataa beeka. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam namtichi kun ogga akkana jiru. Mee dubbii ulfina isii ilaali. Kabajaan eessa kutte? Ulfinni eessa kutte? Namni dogoggorullee badeetuma dogoggoraa hayyamatti naa baasaa ka jiru. Badii hangana namaa asheette gara jabeenya akkanaa bozonummaa nama ija nyaate ka jedhan ka soogiddaan ija dhiqate yoo jedhan malee barbareen fuula dhiqate jechuu malee takkaa waan akkana eessa dhageessan. Hoggaa isaan akkana jedhan. Namtichi kun reessa haa ballee. Boodallee tawbatee akka nama hin je'een kanallee jechuun hin taatu. Laakiin gaafiin inni gaafatu tuun gaafii nama akkasii warra soogiddaan fuula dhiqatee jechuun hayaa wanni jedhan zeeroo taate. Ashraful khalqiin zinaa naa hayyamaa jeen. Ummanni nyaatumaaf irra garagalan. Fazajaru qaalu ma usfoo boo isinirraa us namni bakka jiru xiqqoo malee nyaatumaaf ta'a. Egaa dubbumaa dubbii fokkattu beeke silaa nufaa taatee qilleensarra fuunee isfaaltii san geessinan siin jee odoo walirra wali kenninuu. Edaa fayyaan qabdu ati eessi rooni kana maal baalageen akkanaa ta masgiida dhuftee imaama waan akkanaa gaafatu. Amma sii galee ayyar ba ayyar. Ummanni hogga lolaan Nabiin maal jaan sallallahu alaihi wasallam udnu mee as dhiyaadhu abbaa janiin. Dubbii dubbii ulfaataa beeka. Namtichi gaafuma isaa tanarraayi waan inni ta'e duruu beekan isaa. Kuni haqaata balaan asheetteef jechuudha. Akki amma jarri hub hub jiru kun akka bu'aan qabne beekan. Namticha kanaaf homaan godhu. Mee abbaa as dhihaadhu jedhaniin. Kana wanni Rabbi isaanii kenne. As dhihaadhuun tun ta uf goggodhuutillee mii beek. Rahmatuma Rabbii sani wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmata Rabbiin qalbii isaanii keessa kaayee. Bilmu'miniina ra'uufun rahiim beek. Mee as dhiyaadhu jedhaniin. Namtichuma afaan hamaa san as dhiyaate. Dhufee isaan dura taa'e. Mee maal jette abba? Zinaa naa hayyamaa jette? Ee. Bareeda mee akkana jedhaniin. Atuhibbuhu li ummika jedhaniin. Yoo namni haadha teetitti zinaa dalage ni feetaa jedhaniin. Egaa haasawa hiwaar ni feetaa jennaan qaala laa wallaah. Wallaahi hin fedhu ja'alanillahu fidaaka jedhe. Rabbiin fidaa keessan na haa baasu. Haadha tiyya moo ok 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 haadha tiyya moo jee bar. Bareeda amma goolii seene amma karaa seene beek. Walannaasu yuhibbuunahu li ummahaatihim. Akkuma ati haadha teetiif badii jibbitu namni haadha fiitiif jibbaa jedhan. Namni birootis akka haati isaanii waan akkanaan dalayne. Hayyee tanarraa baane atuhibbuu li ibnatik intalti tee yoo zinaa hojjatte ni feetaa jedhaniin. Laa wallaah ni kakata namtichi gizee hunda. Akkamitti intalti tiyya moo wallaahi hin qeebalu jee. Hayaa gaa walannaasu yuhibbuunahu li banaatihim namni birootis akkuma kee dubri isaanii akka badii zinaa dalagan hin hayyaman hin fedhan jedhe. Bira dabran atuhibbuu li ukhtika jedhaniin. Haya obboleettiin tee yoo badii tanarra bobbaate ni feeta? Qala laa wallaahi ja'alani Allaahu fidaak. Akkas yaaban namtichi. Balaan bakka isin buutu natti haa bu'u. An dhabamee isin jiraadha. Obboleettiin tiyya akka waan akkanaa dalaydu hin hayyamu an jedhe. Walannaasu yuhibbuunahu li akhawaatihim. Namni birootis akkuma keeti obboleettii isaanii akka namni badii itti dalagu namni qeebalu hin jiru. Afatuhibbuu li ammatik. Haya adaadaa tee. Yoo namni adaadaa teetiitti badii dalage ni qeebalta. Qaala laa wallaahi. Namtichi bara ka ajaa'ibaati bar. Numa kakata taraa hunda. Akkas taatu gaa namninis adaadaan isaanii akka zinaa gootu namni fedhu hin jiru. Amma afatuhibbuu haboo teetii ni feeta? Laa wallaah hin fedhu haboo tiyya akkami akkan dalaydi. Duba namnis haboo isaanii waan fedhuuf namni zinaa itti godhan dhabamee haa. Eenyutti badii dalagu deemta? Namni ati badii itti dalaydu takkaa haadha namaati, takkaa intala namaati, takkaa obboleettii namaati, takkaa adaadaa namaati, takkaa haboo namaati. Namni ni akkuma atuu jibbitu nama isaa ka badii tana dalagu namni hin fedhu eessatti dalaydaa hayyamni eessarra kennama duuba. Amma sii galee eenyu irratti dalayda waan ufiin hin feene namaan feetaa hoggaa inni harka kennee argan harka isaanii laphee isarra kaayanii Allaahumma ighfir dhanbahu yaa Rabbi dilii namanticha kana dilii tan araaramiif wa xahir qalbahu waan fokkataa qalbii isarra jiru kana yaa Rabbi irraa qulqulleessi wa hassin farjahu qaama isaarraa yaa Rabbi qaama saala isaa yaa Rabbi haraam irraa eegi jedhanii du'aayii godhaniif. Falam yakun ba'da dhaalika namtichi sun eega aduu guyyaa sanii ol je'ee waan laalle waan badii jedhan. Hojjechuumi ijaanuu. Akkamiin wal'aanan waan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haasawa qabbanaawaa nama oofuun keessa hin jirre. Nama abaaruun keessa hin jirre. Rabbi si haa balleessu akka keetii kanaa dachii balleesse. Silaa akkasitti itti haasoynu beeknu tokko itti haasoynu. Silaa badala dhalattu guyyaa san shafaa Rabbi si godhe. Amma sii galee amma. Akkasii wajji haasoytaa beek yaa gaddaa fa'a. Yaa qonto barbaree. Miskiina wallah. Bar haasawa dura namticha jeeftee uuman namtichi ganaa maal qeebalaa oofa. Isaan Rabbi rahmata kana kenneef duuba. Gurbaan sun aduu guyyaa sanii booda. Waan akkasii haasawa qabbanaawa wajji haasawan. Isaanii sahaabaa wajji akkana taa'u tokko an halaakame an halaakame an halaakame jechaa dhufe soomanaa beeka. An gubadhe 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 jechaa fiigaa dhufe. Maaltu si gube jedhaniin. Aboo maal ta'a? Yaa ergamaa Rabbii warra kiyya wajjiin irra rafe anaa soomanaa jedhe. Soomanni kanumaa beeki guyyuma soomana namni soomanaaf namni taa'u. Waan godhan wallaalanii miskiina 60 nyaachisuu dandeessaa jennaan hin danda'u. Gabra bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Takkaawuu dadhabeetiin dogoggora seenee 2 dandayaa? Miskiina adaba hin qabnee beek. Mee miskiinni yoo adaba godhee deeme maal qaba miskiinni? Mee miskiinni kun ufiifuu nyaatetoo garaa hin qabu. Miskiina wallaahi. Jaartii gizuma birootuu yoo ka danda'u taate wanni soomana keessa isa kakaase maali? Guyyuma birootuu yaa Rabbi na gargaariidhaa mee kun? Bar kun gizuma birootuu du'aa isa beeysaa bar. Yoom humna akkasii qaba? Yaa Rabbi na gargaariin du'aa isaatiin gizuma birootu. Haa ta'u ilma namaatii dogoggore. Firra akkanuma itti dhiisanii dubbiin waliin cal jettee nabiinis cal jedhanii takkaa namni akkanaa hin dhufne cal waliin jette dubbiin inninis gaduma taa'e cal. Hanganuma namtichi tokko timira zambeela guddaa tokko timira fuudhee dhufe. Sadaqaa wayii ka kennu. Aboo namtichi reefu eessa jennaan onoo ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Namni sodaas hin qabu isaa shawwada hin qaban beekta. Nuti badii nuti dalayne irra shawwada keenyaatu irra nu azzabaa beeka. Badii nuti goone irra shawwada nuti waan san jalaa bahuuf oofnutu irra nu azzabaa beeka. Silaa namni nama keessa dhaabbatee eega takka wanni sun irraa baate jechumaa baduu qaba malee takka. Hoonoo ana yaa ergamaa Rabbii jedhe. Hayaa mee timira kana fuudhi Rabbiin kaffaaraa sirraa godhe kanuma deem sadaqadhu jedhaniin. Dhagaya yaa ergamaa Rabbii jedhe. Nama narra miskiinaa jira kan itti sadaqadhu jedhe. Wallaahi maa beeyna laabateyhaa jedhe. Kaarra Madiinaa tan akka Dirre Dhawaa kana hayaa iskuulirraa ilaa Aaddisuu keellatti. Maatiin maatii tiyyara miskiinaan jirtu. Eenyutti sadaqata? Ni koflan nabiin. Wallaahi namni garii bar si kofalchiisa. Numa koflan. Amma ati namni waa balleesse si kofalchiisa. Ni koflan. Hayaa deemi maatuma tee nyaachisi jedhanii bira. Maali kun namtichi gaddaafaa? Deemi maatuma tee nyaachisi jedhan. Akkana barsiisan. Rahmataa wajji barsiisan. Gara jabe nama barsiisuu jechuun gara jabeenyaa miti. Nama barsiisuu jechuun nama abaaruu mi. Nama barsiisuu jechuun nama oofuu mi. Nama barsiisuu jechuun namaa loluu mi. Masii galee odoon lolles barsiisni ta'a. Odoon abaarre illee ni ta'a. Odoon mufachiifne illee ni ta'a. Odoo qalbiin cabsine illee ni ta'a. Ati arrii tanaan ar'allee Ramadaana keessa jaartii wajji rafuun haraam hin beektu arrii tanaan badii dalaydallee bar namaan numa jedhani sheekha humaan qabu bar. Maal taate jaarsana yoom guddatta ati? Kanuma akkanaa miti. Ni jira beekhe haasooni. Oduma wanni ja'an jirtu akka itti ja'an nama dhibaa ja'an. Wanni ja'an numa jirtii beek. Akka itti ja'antu nama dhiba. Akkana wal'aanaa turan. Namticha kana ka sagantaa kaayatee hayyama zinaadhaa baafatuu dhufe kana akkana wal'aanan. Takkaa barsiisaa akkanaa duniyaan hin garree beek. Barsiisaa akka isaanii kana takkaa duniyaan hin agarre barsiisaa akkanaa jedhaniin. Namni nama da'waa godhu hiwaara waan jedhan. Haasawanii wal amansiisuu waan jedhan. Namoonni gariin gorsuma ol kaatee kennituutu isaa furmaata. Ni gayaaf hangi sunuu. Gariin ammoo gad teessiftee wajji haasoytu malee hin ta'u. Amma ka hayyama barbaadu koon masii galee akkanuma khuxbaa irra qara'uudhaan sirraa'uu hin danda'u namtichi kun. Yeroo kenniteefii wajji gad taa'uu qabda. Kun hundi tooftaa da'awaan of keessaa qabdu irraayi. Akkanatti nama guddisaa, leenjisaa, tolchaa deeman Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Nutis as deebinee faraqaa teenya waan akkanaatiin dhaabbatuun dirqama taha. Inshaa Allah bakka gaarii dhaamelle ifaani. Achumarra dhaamna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. Alaikum salaam. Jirtu. Nagaa nagaa. Ayyaa.